واذكر في Wadkur الكتاب dubbadhu yaa Muhammadoo mee himiifi في الكتاب kitaaba kana keessatti mee dubbadhuu fi qara'iifi مريم seenaa Maryamaadhaa qara'iifi jee ummata kanaafi إذ انتبذت seenaa Maryamaadhaa ummata kanaaf qara'i seenaa Maryamaadhaa ummata kanaaf qara'i. هذا شروع في ابتداء خلق عيسى والمراد بالكتاب هذه السورة. إمي قرآن كان خيست سورة مريم تنا خيست واذكر يا محمد للناس في هذه السورة قصة مريم. هايا سينا gartee gaamman tana Maryamaadhaa ummata kanatti himi jeen. Isin tabasoo goggaa isiin fagaatte من أهلها warra si irraa hoggaa fagaatte مكانا makaanan jihaa jee makaanan شرقيا jihaa gartee gaamma bahaa tanatti hoggaa isiin achi fagaatte miciyyoon akumatti kaateetuma qaamaan dhiqadha jettee kanatti cukutte bosona keessa. Miciyyoon gaa micoo shari'aati duraan illee gartee gaa shari'aadha guddatte nabi Zakariyaadhaa guddise akkanuma kaateef irraa wayka gaa wanni itti dirree irratti hin dhiqattu rabbi sodaatti kabajaa shari'aa beeyti dhokatteen namarraa girdoo godhattee dahoo godhattee qaama dhiqachuudha achi kottee fakkaata. على كل رتل Dirreetti kan dhiqanneette achi kotte fattaqadat فاتخذت fattaqadat ni godhatte duuba. من دونهم Ummata achitti ni godhatte irraa achi fagaatteeti. حجابا Hijaaban girdoodha godhatte duuba. فأرسلنا Hayyee akka waan girdoo godhattee dhiqachuudhaa deemtuuf fakkaatti fattaqatat min duuni hijaaba godhatte faarsalnaa ni فأرسلنا ergine duuba إليها isiidhatti ni ergine jee روحنا ruuhanaa Jibriil keenyatti ergine فتمثل لها Jibriil keenya itti ergine jee gaama Jibriiliin booda keeti miciyyoo tanaaf ilmoo kenniif jenneen jee ilmoo kenniifi jenneen miciyyuma dubraa tana ta'a ifumaafuu nagahumaan achi baatee dubbiin fitinaa isii qabachuuf deemti ganama irraan tanaa kana. Haayya. فتمثل لها Fatamassala lahaa isiidhaaf ni fakkaate Jibriil kuni. بشرا Tamassala Jibriilu lahaa Jibriil miciyyoo tanatti hoggaa dhufu itti fakkaate basharan sawiyyan namuma zaahiraa kanatti fakkaate. Namuma gartee gaammaan tana nagaa kana namuma tokko fakkaateeti. Haayya. Haayya maal jetteen itti fakkaate duuba. قالت إني أعوذ بالرحمن قالت ni jetteen hoggaa agartu inni acuudu bika ansin acuudu nin tiifame birrahmaani rahmaanii nin tiifama jetteen منك sirraa rabbii nin tiifama إن كنت in kunta ati yoo taate تقيا taqiyyaa jechuudha ka rabbi sodaatu yoo taate aboo rabbi sodaadhu narraa deem rabbi sodaadhu narraa deem jetteen. قال هاي وقيل إن تقية اسم رجل صالح فتعوذت منه قرت تعجبا. هاي وإنه اسم رجل فاجر معروف في ذلك الوقت. قرباتك جرا قرباها ما تكو فاجر قرت قام تقية جانين تقية نما متى جبات خغند كيس بكمي تكو جر سن اتفقاته أبو أتيو تقية تات ربي سداد أبو ديم ربي سي هادر برر راي رب ما نسر رادي فما جتين رب ما نتيس جتيني برمجي يون شرفيسي اگچو جرتي بر خبايا سيدا هاي. قال قال نجي دوبا إني غني إنما أنا رسول ربك قال جبريل نجي إنما أنا لكي بركسي مدبيني إنما أنا ننكني رسول ربك إرجما ربي خيتي برا ننكني ستين دفي برا إرجما ربي خيتي لأهب لك إنما رسول ربك يجور الذي استأث به ولست غرتيغا ممن يتوقع منه ما خطر ببالك من إرادة السوء. أني برنما إرجما ربي خيتي نما غرتيغا همتون أتيادتون ست نرى ست رفتومتي هن صدات لأهبلك إنما جئت كونين سدفي لأهبلك سيخنو فين سدفي غلاما غلاما مچاجي زكيا mucaa qulqulluu sii kennuufiin sitti dhufe je. قالت Mucoon ajaa'iba goote qa mucaa qulqulluudha abbo. Ani innama qaalat ni jette anna yakuunu lika min naa taha meere akkamin naa taha dubbiin dubbi baasaati. Wannummaan an dheessu jiruu tanaa miti. Wannummaan an dheessu jiruu tanaa miree ani gurbaa akkanaa kadhatu. Mucaan barbaadu jira. Anna yakuunu li an akkamin naa taha reeboo gulaamuun. غلام Mucaan akkamin naa taha. Mucaan akkamin naa taha walam yamsasni haala nan tuqiniin. بشر Ilmi namaa tokkolleen haala nan tuqiniini. ولم أك Alaanan بغيا illeen hin ta'iniin jennaani. Bagiyyaa jechuudha gartee gaa sagaggaaltitti haalaanan illeen hin ta'iniini. Haalaan an sagaggaaltitti hin tahiniin akkamitti gartee gaa ilmoo akkamitti argadhu naan jetta. Ay, ilmoon sii kenna, ilmoon sii kenna, akkamitti jetteeni bir dubbiin akkamitti taate. Walam yamsasni, haalaan an tuqiniin ilmoon namaa tun xabiyaatti akkatti uumamtu kitti beekame, dhiiraa fi dhiirti dhalaan takka walitti qunnamtii godhuudhaan walitti dhufuudhaan mire akkasii yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ibi bar jidduu gartee gaammaan tana cinaacha haaya dudda dhiiraatii fi gartee gaammaan tana qoma dhalaatii baatin jenneere wanti akkasitti argamti. Tun osoo hin taane akkamitti gartee gaammaan tana ilmoon akkamitti gartee gaanarraa argamtii jeeti jalaatii deebera, dubbiin tun hin taane jetteen. Qaala, ni jeen Jibriil duuba, kadhaalik, dubbiin akkuma siin je'ame kana, rabbuki, rabbiin kee ni jee, huwa ilmoo sii kennuun kuni alayya narratti hayyinun laaftuudha, narratti laaftuudha jeen. Ilmoo sii kennuun narratti laaftuudha. Wanni ilmoo tana sii kenninuuf linajaalahu, akka isa kana goonuufi, ayatan, gorsa akka goonuufi jennaani, ilma namaatiif akka gorsa goonuufi duuba asxaa yookaan milikata dandeetii rabbii akka goonuufi, warahmatan minnaa, tola oolinsa nurraa tahe akka goonuufi jeeyya. Wakaana, ni ta'e, dubbiin kun ammallee diddaan hin taatu, amran maqdiyyaa, amrii muramaa ta'e, amrii muramaa ta'e jegarte obboleessa, murtii godhame. Wani tun waan jijjiirama ati falmitus tun hin taatu jeeniti. Haayya, akkasitti gartee gaa Jibriil mee harka kana achi qabi jeeni, bobaa tanaan itti achi afuufee jaan. Akkasumatti qoloo isii tanatti itti afuufee jaan, harkoo qamisaa tanaan akkuma godheetuma gaa akkuma rabbiin itti afuufe jeen sanitti itti afuufe. Achirraa gartee gaammaan tana mucaan kun waruuxun minhu, ruuhiidha achirraa ja'amee jechuudha. Gartee gaafura Allahaati wani ja'ameelleen kanaani. Hayye, maal jetteen? Fahamalatu. Fahamalatu. Akkasitti gartee gaamma Maryamaan ba'atte garatti. Fantabazat. Fahamalatu, Maryamaa mucaa kana ba'atte, fantabazat, ni fagaatteeni. Bihi. Mucaa kanaan ni fagaatte. Minnaa. Minnaa makaanan qasiyyaa jechuun bootaa gandarraa fagoo takkatichi fagaatte. Wa micoon gaa micoo dubraa xiqqashoo, micoo bareedduu, miciyoo qaceeltuu, miciyoo ganda keessatti beekamtuudha tana arra hoggaa garaa tuttuultee ganda keessa deddeemte kam garaa maaltu dubbiin dubbi baasaatii mire irraa fagaatte, ussee gandarra dheeysite. Boo ammaan tana gaaratti galtee kafirraa gojjoo wayii ilaallattee xarafa gandaa seeyte. Hayyee, faajaa almakaad. Faajaa almaqaadu. Isii achi jirtu ammas gaa wanti namarraa hafuu hin taane ta fitinaa sun itti dhufte. Almakaadu, ciniinmuun itti ni dhufte duuba. Ilaa jiz'i naqlati. Hayyee, gartee gaa hundee timiraa jalatti. Hundee timiraa jalatti gartee gaama ciniinmuun itti dhufte duuba. Qaalat. Isiichi jirtu jechuu gaabboleessoo, qaalat, jette Maryamaanii. Yaa laytanii. Wayyaa sheenaatiyya jetteeni. Mittu. Mittu way osoon du'ee. Qabla haazaa. Niin gaabbaan duudhaaf hin gaabba jette gaabboleessoo, duudhaaf hin gaabba. Qabla haazaa, guyyaa akkanaa kana harkuudhaan duratti osoon du'ee way sheenaa waan qabu jette. Arra maqaa diin islaamaa xiqqeessee maqaan kiyyana baduurra way osoon du'ee jette yaabboleessoo, arra dubbiin akka malee na qabatte, maqaa kiyyaan islaamummaan tun arrabsamte jettee kana rakkattii bare. Isin amma gaa ilmoo dhaluu kana osoo hin ta'in. Kana osoo hin tahin waan namni isiidhaan jiru kana. Kanaaf beekamu jirti. Wakuntu, osoo hin ta'ee jette yaawoo. Masiyyaa. Nasiyaan, waan irraanfatamee. Mansiyyaa. Hayyee, irraanfatama, nasiyan, waan irraanfii, mansiyan, irraanfatamaa ta'e osoo hin ta'e jetteen, irraanfii irraanfatame jetteen bara osoon turte waan tokko ta dur namni dudubbateetuma ofirraa dhiise takka osoo hin ta'e way arra silaani osoo jiraachuu baadhe jette gaabbite boo. Fanaadaahaa. Fanaadaa, isiidhatti ni lallabe. Min taatihaa. Isii jalaatti lallabe duuba, Jibriilumaatti lallabe jaanii. Allaa taazanii. Laa taazanii, yaaddawinii. Qad ja'ala rabbuki. Rabbiin kee godhee jira duuba. Taataki sariyyaa. Si jira, si jalatti gartee gaammaan tana gaabboleessoo godhee jira. Sariyyan jechuun laga guddaa yaa'u si jala rabbiin godhee jira. Kinaa yaada jaan, dubbiin tun gartee gaa mucuma kanallee ni baana jaanii, yookaan ammoo yaa'uma bishaanii ka zaahiraa gartee gaa kaa itti raahaa ifattu akka jiraachuu dandeessu, osoo midhaan isii jalaan miidhamnetti akka jiraachuu dandeessu illee numa taati jedha. Hayyee. Amma gisee dhaltoonas koomisi jirti mire. Umasii jirti gaa, Jibriilumaatu jala qabee fuudhe jaanii. Wahuzzi ilayki. Wahuzii, gad hurgufi jaaniin gaabboleessa, sossoosi jeen, ileeki. Ilayki. Gama keetitti sossoosi jeeyyaa. Bijiz'i naqlati. Bijizin naklati, gufuu timiraa tana lulluli jeemme. Tusaaqit. Saaqit.